Lakki amma dhaga'i dubbii taajuu shurrubbee nutti La amma dubbii taajuu shurrubbee miti. Ani na galaatu tu ibsaadhaatu tu intala duburaati yoo joonni ta'e jani ammaan garaa isaa isa dhoosan dhaqee. Ani la ani ammaan tanaan isa irraa tolchaan. Ani ilmoo isaa san miila qabeetiin isumaan utumaan kee. Hayi dhalaatu deeme ani dalagaa tuti na kaayee dalagaa. Tun biraan kee taatu baay'ee akhi. Harka nu qottee. Dhiira kinu gaddiisi kun maal ta'e. Jaalalaaf na waamte keessa kootti uumte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota dacheetu jirra jirtanii isiniin jecha nutiis ni jirra babbannee jirra dhiyoo tana waan nu bachiise bal'inaan isiniif himna akkasii arra maal qabadheen isinii dhufe seetan anaa miti dachee tuubii fi fatiyaatu faa'izaa tuubirra piraankii dalaguu deema Isaan manachi aanu keessa jiranii achitti laaqana waliin nyaanneetiin jechuun dachaas miisejii naa barreessee na durachi bahii kaameraa naa dhooysii yoon danda'e naa fatiyaatu piraankii faayizaa tuubirra dalagaa naan je'ee saniifuu manachi aanu keessa jiranii laaqana nyaachuu jiran anammoo duraan ka'e akkasiin isiniin jaa kaameraa dhooyseetiifiin jechuun achi deebi'a akkuma nama gabba'uuttiin dura gabbee inni miseejii naa barreessinaan as dhufe saniifuu piraankiin tun gaa maal akka fakkaattu hanga dhumaa waliin daawwadhaan isiniin jaa yaadallee hin beeku otuma laaqanarra jirru miseejii naa barreessee faayisaa irrattiin piraankii dalagaa kaameraa naa dho'isii naan jee saniifuu akkasii kaameraa dho'iseetiifiin achi deebi'a hanga dhumaatti daawwadhaafiin isiniin jaa'a galatooma. Akkasii daawwattoota kiyya kunoo kaameraa dhooyseetiifiin jira akka ajaa'ibaatti kaameraan baar dhooysu tasuma hin mul'atu akkaan fi nama godhuun beekaayi namnilleen akkasumatti na shakkaan jaan kaameraa akka ajaa'ibaatti hin dhooysa saniifuu kaameraan kiyya hin mul'atu dhooyseetiifiin jira hin turuu anachiin deebi'a takkanaatiin isin hin jaa isaan gaa ammallee milikeetuma akka inni reefu naa godheetiin godhaa fi dhooyse jeeti baay'ee. Kaameraa kan mul'ata. Mul'atu tasu. Fatiya. Fatiya. Inni kan fakkaatti. Fatiya. Faayizaa suudii kottu mee tokko kotta. Faayizaa hojii kottaa mee tokko. Faayiza. Oh. Seen. Maal jette jecha? Maal jette? Salaam alaikum jettanii sir. As koo as koo. Wajjumaan mool hin seenne asumaan taatis. As kottu mee. Maal? Kottu mee. Wali aanna irra. Walitti aanna. Walitti aanna ayyee. Faayidaa tana faayidaa tanaan gorsuu fedhee. Faayidaa isa dalagaa bultii dalagaa Maal Ee taatee dalagaa gorsa? bultiitiin dalagaa maali gorsee duraan hin gorfamne. Laa sila namni biyyaa kaa waan hamtuu gorke walitti hima. Ayyee. Sanumaafiin fatiyaa irratti sitti hima jee. Tuma gaa Way balleessite. waan Balleessite. Maaliin balleesse? waan keessa seenallee seenanii akkanumatti of dadhabee garaan na nahee sitti himuus dadhabee inni hojjetu dalagaa bultii dalaydii jee fatiyaallee gaafachuu fedhe ati dalagaa bultii dalaydaa mi? Dalagaa bultii dalagaa. Waan hin siin jobbaleetii Ati amma san yoo dhiiste hoo? lakkii dhiisi. Maali gaa? Amma hoo siree ati ni Maali gaa? Boodamaan dubbatiin jaanii bara. Yaani Jechuun maali? amma yoo himte ni aarti Yoo aartes booda suuta himta. ifiifuu booda deemtee irra geessee nu galateeffatte. Amma aartus nu galateeffatte booda. Hundaa si beekama. Dalagaa tana dhiisi. Dalagaa maaf hin dhiisa? Dalagaa maallaqa bareedaatti hin dalagu jira. Maallaqa bareedaa. Egaa maaliif hin dhiisa? Dalagaa wanni na dhiisisu maali? Isinoo maali? Isinoo maal quba qabdi? Maal jechuu jirtan sa? Torbaanii galta silaati. Ee torbaanitti hin gala. Torbaanitti illee ni gala. Mana keetillee hoggaan si duuba dhaqu waa sin agaru kaa. Dalaga, dalaga. Ibsaallee yeroo hedduu hojii teenya. Waa bira sin agaru mana keetillee numaan dhaqaa waa sin agaru dhiiroo Bultii meeqa galti jeetiin baatii fa galtaa dhiiroo jee Torbaan si gaafadha. Naa torbaanitti irra waa. Torbaan takka immoo. Torbaanitti sin irra waa gisee gisee kudha shanitti gisee Akkuma feete isin. Akkasuma yaani giseen baatee irra waa ullee numaan qaba. Gisee baatee irra waa qabdaa mi? Hin qabee giseen baatee irra waa ullee. Illaan akkuma isaatii. Maali yaani akkam akka? Dacha isa dubbisi lalaa qubattee uste. Yaa boo akkasii moo. Ati maali amma maali immoo mintan ati onni onni. Ati hoo dalagaa tana dhiifti hoo. Maaliif inni isa dalagaa Nutiin kun obboleeyyan keeti. Anna dhagaye. Hmm. An sirraa hinna. Ati intala. Intala eessuma keenyaati an siin beeka. Ayyee. Bultii tee akka jabeeffattuufa. Bultiin tiyya jabaattu jabduudha. Nama Kan hedduu- jabeessumaaf inni dalagaa bultii kan hin dalagu jiru. Magaalaa tana keessatti yeroo laalu nama hedduu sababa dalagaa bultii kanatti bultiin diigamaa argina. Akka bultiin tee talamataa tun sii qajeeltuun barbaada. Irra walii galleeti kanaaf inni irra walii galleeti. Wanni takka wanni irra walii galtan hin jiru. Irra Mucaa walii- bira dhiiftee deemtaa hin maali? Mucaa bira dhiiseetiin deemee Irra guddaa mucaa ni hundeemuu ni yaranne. Eessa kaa mucaa Nama bira baasita? kaa'ee deemaa. Akkam ga nama bira giseetu mucaa baa akkamiin nama bira kaa mucaa? Mucaa naa diree qabaa ta'a. Yaa fi Qabaa qabaa quban qabu laal. Ati dubbii kan Qabaa qolola. Laa qabaan jiru mucaan mucaa isarratti hin dhiise. Ati dubbii kan qolola irraa qabee sii mufee taasa. Akkam Ogguun gaa? si cinaa deddeemee si himu kana. Faayisaa. Alaa obboleettii waan hin siin jedhu. Ati silaa mucaan kee kophaa jira, jaarsi kee kophaa jira. Dalagaa bultii tana edda mucaa si hiyyoomsitee jaarsallee hiyyoomsitu. Firraa dhiiftee dalagaa ni jirti dalagaan irraa galanis. Namni hundi namni akka keetii ka ilmoo qabu maallaqa bareeda kunoo ka doolaara 200 dalagu jira dalaguma kana ka ilmaan isaatii fi jaarsa bira galu. Silaa sanuma dalagattee irra sii wayyaadha. Idda isaan kana hunda hiyyoomsituu siin jechuu fadheeti. Iyyummaa yaani maal argite iyyummaa gaa rakkoo takka an argutti hin jiru waan takka sagarutti hin jiru maali reeti ammoo inni argite yaani jechuun maali mee amma duuni waan dhageessee jira moo waan argitee jira rakkoo isarra ga'ee jira moo rakkoo mucaa kiyyarra ga'ee jirati. Rakkoon hin dhabamtu. Ati fatee ati maali Laa inni bultirraa rawwaatii sanii wayyaa jechuun fakkeessa. yaani akkamiin wayyaadha Laala di- fakkeenyaaf ammaan tana waan takka waan beekuu qabdu yoo quba Laa qabaattee ilmaan rakkoon kee bira jiraate. laa ilmaan mucaa kee bira torbaan takka guutuu mana arbaa teessee galuurra ganamuu mucaa kee harkaa deebitee dalaguu Yaani wayyaa abbaan sana akkuma kiyyaati bar. Laa Adeemsa tokko keessa miti ree. adeemsa keessa rakkoon dhufa. Rakkoon takka maaltu dhufe rakkoon akkam Jaarsaa jaartiin adda fagaachuu qaban aslan. akkam gaafiteetu. Sammuu ati ammas ilmoo qabda. Ilmoo akka Yeroo baadhu hedduu haa wayi yeroo hedduun dalagu yeroo jira hedduu isaa dalagaa. mucaa harka qabatee karaarra deemu hin argaa ammas gaaf gaaf mucaa biraa hin dhabaa dhiiroo mucaa kana eessa kaayaa eessa kaayeeti nu hojii deemaa jira. Laa mucaa adaanan leen kaa'u mucaadha. Ati amma dubbii as keessaa waan hin asii hojjaa sana keessaa dubbii baafachuu ni dandeenya. Ani dubbii tanaan Dubbii ani kan ani qolola irraa dhugaa beektaa mi awwaanin baafadhu takka wanni hin qabu ani. Dachaa Ani waan maal jechuudha waan waan qabdu himi firee. Dubbii maal Yaa qolola gabaabaa. qolola keessaa akkana ol qaqqabee si himumaa barbaada. Akka ol qaqqabdee na himu dubbii tana dubbii jirtu sana quban qabu akkami qolola keessaa ol qaqqabdee hanga naaf himtu eegaree maaltu jira ree waan tokko quban qabu. Atummaan afaan keetii reefu keette. Bar gaafan fadhe baatiin taa'ee galaa. Yaani gizee san mush fadhii kiyya zoon ta'een fadhii kiyya zoon ta'een san niin dawwala sa'a hunda gizee agartee mi warri niin bira dalagu kun mush gizee yoo amma fakkeenyaaf waatti galan faa arusni faan jiraate faadha na kadhatanii yoommiya naa isaaban niin ta'a mush mushkilaa san ijaarsa kiyyaan irra walii galleeti. An amma ka akka Rakkoo akka maaltu ani jira ibsaanis akka qabaa jira. rakkoon an arku ta'in hin argine akkam gaha akka Yoo baatii irraa ta'e yaani rakkoo jira. Haatiidha naaf inni irra walii gallee. Waliin harkutuun itti inni isaa kuma qabachiitiin yaadi Hayati gaama. amma dubbii biraatiif deemtaa. Dubbii Haqa biraa- qabaachuu akka isaa irraan tan akkamitti ajarraas baaftee dubbatta. Akkam akka qabaachuu Hoggaa ati bira rakkootti jirtu sitti himate moo wanti jiru sitti hoggaa himate? ati biraa deemte hoggaa mucaarra dhiiftee deemte hoggaa atis bira hin jirre akkam taaree Akkam ta'a? ambar waan inni jiruuf isaa mucaa nama bira kaa'ee bakka adda addaa dhaqee afaan kaayatuun arge. Mucaa nama bira kaa'ate ibsaa mucaa nama bira hin kaa'u. Tana Akka gaan akkamitti agarta? ati nan amantu Akkam gaa si amanuu akkamittiin si amana ree? boo irraa baa qolola irraa baasi naa bitee Akkam qola irraa siimuu baasi? Naa himi ee maal argite ree Wanni maal feetaa ree wanni dhuftu. jirtu? Wanni feetaa dhuftu naa himi een. booda dhaqee Dachaa tani dubbii tana hin seenu immoo. dhaab uffatiyaa Laa haa himuu atillee ragaa dhiisi ta'e. Hin jeetin jiraan. Haa haa himuu lees naan himne ree atis quba qabdi jechuudha saa? Namni sitti himu asirraa neetii sitti himu jira. Laafate atis maaliif cal jette anti haa quba qabduu duba. Ani dubbii tana An hin fira seenu. kiyyaara. Wanni inni Ayaan fira keeti an fira keeti duba. Fira keeti mi itti himi gaasii beekaanii. Ay. Kana itti seenu. Itti himi. Hoofatiyaa Itti himin jeebar. hin deemin hoota Saan siree ragaa taata. keef yaani akkamitti anni attaree yaani. Amma naga jiran laal fatiyaan quba qabdi beekaa sitti himu. Akkam beekaa. Sirraan Fatiyaan hiiku. quba qabdi. Eh. Fatiyaan maal quba Quba qabdi? qabdi. Maal quba Sitti qabdi himu. fatiyaan? Lees natti himne akkamiin naachi nyaatte nagee? Bultii namaatti kan namni. Bultii namaatti Eh, gaa'e. bultii Haadii namaatti gamtuu kaa. Hayi. Maal Haadii irra? gamtuu Eh hin haadii gamtuu. Isin Isiin wa- naachi nyaate. Keefin naachi nyaatte kaa waan jiru natti himne. Ati immoo maal natti hime? Ati bar warra Isin bara warra guddaa ilmaan Hayyee. qabdan Duuba. nama akkanaatiin. Duuba namni guddaan waya waan maali hayyee mee naa Bara himata amma- karaa dhedheeraa narraa dhiisi. An akkumaan jee sitti himuu wallaalee bar dubbiin hedduu natti ulfaattii bara. Akkam jee sitti himu? Eh. Sitti hima jechuutti hin jirtu amma? Egaa qolarraa hin baasaa jechuutti hin Amma jirtu. kun akkana juugguu fatiyaan na biraa taate booda faradduu naan jaa namni dhiiroo kami duuba hooni sun dubbadhees. Akkam. Booda faradduu naan jaani atuma Faraddu maaliif siin jala Atuma dabaluun tarii naa himee maaf hin jiru? atuma tafiin fira kiyya jiru tanaatu booda faradduu Amma ati maal guraarta sa jechaas naa himi haa ammaan tana maali ati naa himi haa sa dafii naa himi haa. Maali ma waan Ati ma yaadaan hin beektu? Ani maaliif beeka duba nama kana nama nagaatiin quba qaba maali wanni hin beeku kun akkana beekuu hin danda'a Jaarsa kana salaamaa amantaati. Ani rabbii gaditti ani numaa nama nagaa ilmi namaa waan amanan hin qabu numaa nama nagaa maaliif hin aman. Wal amantaniituma dalagaa bultii taa'u jirta. Ani dalagaa bultii tana akkaan kaanumaan ta'a dalagaa bultii waan kaan waluma ta'e isaaniin deemu jirraa mire. Hayati ammaan tana maal dhageessa ammoo tana. Takkaa homaan dhageenya. Ani waan takka hin dhageenye. Nillee hin shakkine. Akkamittiin shakkada? Gizeen deema akkuma ati dhiisetti akkuma ati deema. Hangam takka eega dalagaa tana. Uff, ati amma haasawaa Seente. dhiisi. Ati maaliif na ati maali intarfuu maaliif goote? Ati maal maal Rakkii kana yaaboo akka hoomaaf hin jee. Dalagaa tana hangam takka geessee eega seente. Hangam takka geesse? Eh. Dalagaa moo? Eh, Ani dalagaa amataaf hin deemu. Haqa qabaree mucaan. Akkam akka qabaachuu hangaan wayi taa'ee hin taa'ee kan dalagaa seeneen siin jechuun jira. Eega dalagaa seente amata geessee. Amata gee immoo irraa hin bu'aa ka torbaanitti hin bu'aa. Amatarraa gaafa baatii galtuu qabda. Ay. Gaafa 15 galtuu qabda. Ayyee. Gaafa torbaanii galtuu qabdaami. Ati amma bikka biraatiif hin deemtuuti. Haqa- Anaaf hime ammaa tana waan Haqa ejjatee qaba. haqa kana Ilma anaaf. dhiiraati. Ati haqa isaa ati ati wajjinuu jirtaa maal naa himu. Anis yoo jaartii biyya taate. Osoo raaduu maal naa hin ta'a miti jaartii tiyya eega taate maali? Ati ofiifuu faradduudha kalaas narraa dhis maal naa hin taa'u. Laakunoo, akkana Waliin naan irra gadi- jirtaa ofi dandantuma haa. Akkana naan gadi Ati geessu. naa nan taanan faayidaa akkanaa fi kan ani intala intala ani fira keetti naan jetteemi na yaamteetuma faayidaa waan akkanaa waan akkanaa waan akkanaa jettee naaf himtee na tasgabbeessiteetini waan kana sammuudhaan Hin aartu jechuun gaa. fixuu qabna. Ati amma Hin fakkeenyaaf aartu karaa gaa. isaa jirta moo karaa kiyya jirtaa? Ati mana aartu gaa. Maaliif hin aaraan? An karaa keetiin jira. Ay karaa kiyya jiraan ammaa karaa Hin dheeraa. aartu, hin aartu. Maaltu aara fide? Natti isin aartu. Maafis ati ni galatoomi maaliif ati waan jiraan naan ta'e beekna naan jechuun Dubbi- naara jirtu riba na kaafte maafi hin onni. Isattis dubbiin gootu. Akkam Dheeyxee akkana akkana taatee ta'e matuma keessa qabattee ifiif dura dhaqqabda. sangaa. Eh. Sangaa yaa. Dheeyxee hayaa gootee bultiif hin diigu. Akkam. An nama Ati bultii xiyyaaf yaadde. Haa nama kiyya jeetiin sii himuuf. Nama kiyya naaf hin naaf hime haatimmaa isaa Haa bareedaa. dheeyxee yaa hin godhu natti isin aaran. Uy, sagaa taate dachaa qabdoo nu dhiisi akhi maali naa hime Haa haatafi. gattaa kaasii. Akkamittiin gattaa duba naa hime haatafi. Hin dubbattu gaa. Akkam waan dubbattu maali? Dheeyxee boota fardduun taa'a. Ati naa hime haati maa si dakale naa hime haati. Haa eega naa himatti gattaa. Ay. Akkuma dhiiga na dhaabee fee maali amma nagaan dalagaa irraa ni ta'e yaa nu dhiisi gaafa. Taayaa. Tasgabbaay. Tasgabbaay. Ati amma naa hime waan naa himu deemu. Dura tasgabbaay. Hayyee tama. Ammi hayyee. Akkeessi hin jee. Isaa jeellee naan hin jeeni. Gaafa meeqaan isaa mucaan mucaan nama bira kaa'ee intala bareedduu intala dubraa eessaa deemaan jee kan Intala bareedduu intala dubraati. fuudhee Ibsaa ammoo. manaan meeqatti hin arge isaa isuma sin hojjafan qaatu mishii maal fakkaatti wallaa anuu niin ajaa'iba osoo nii fi intala teenya faayisaa qabu akkamitti intala kana gaabii naa kaayatee taa'aa jee hin dubbatin gaamma himinaa jettee naaf ani baftee Hayyee. hin dubbatin amma Hayyee. saniifuu akkanaa jettee dubbiin godhii dura ifiifis irra qaqqabii laal gaaf meeqaan arge gaafa meeqa Ibsaadhaa tutuu ibsaadhaa tutuu intala duburaati hojii ni ta'e jani Bar- ammaan garaa isaa isa dhoosan dhaqee. Ani Akkam laa garaa ani ammaan tanaan isa irraa tolchaa. Akka- Ani ilmoo isaa san miila qabeetiin isumaan utumaan kee. Hayi dhalaatu deeme ani dalagaa bultii na akkati hayi dhalaatu kanattuu deema. akkati kanattuufi Akkam akkana iddoo hayi dalagaa dalaga jee maallaqa irraa fudhatee akka dalagaa akkati dalagaa deema. kanattuufi akkati kanattuufi sitti Hayya kalaas tamaam ani zeetaan itti naqa ammaan tana kayan. Dhaabuu, Laa yoodhaaf. laa maal fi Haa, dhaabbata maal fi dhaabbata inu maal maal yoom dhag yoom agartee haa agartee dira san maal cal jettan. maal jetta Eh, sitti himuun maal guyya badii maal Maa himuu miti gobaafa dura san maal atti himin amma natti himta. Lakki amma dhagaye dubbii taajuu shurrubbee nutti La amma dubbii taajuu shurrubbee ati miti ani na wal na arku taan. Dhagaye, Dhuguma rabbii zeetaan taa itti naqaa ani zeetii. itti naqa zeeta. Ani na sitti Ilma neeyye. dhiiraati. Akkam ilma dhiiraati. Dantaan baatii biraa ta'is. Dantaa baati ati maaltu siin ga'e. Maal biraati? Eh, maaltu siin Maal ga'e. inni isaan asitti hafu? Amalan. An sitti hime waan maallaqa daranii dhabuu deemu. Wayyaa rabbii kiyyee. Amma Dhugaan siin. kalaas kalaas ati amma addisii baati gabaabdumatti ani yoo qabrii ibsaa dhufuu baattan an namaa miti. Sirraa dhugaam ciyyoo. Ay maaliif na dhaqaateen ammaan zeetatti naqanii. Ho, ho, Sabaadhaan ho, ho. dalagaa bultii dalaginaan jeetini. Ho, ho, Laana dhiise yaa Taa'e. falakiin isa godhaana dhiise akhi. Ay akkamitti dhala dalagaa bultii naqaaye. Dubbii nutti fidiniiti. Laalakkaan siin jee. Uff ati amma dachaan ani biraan kifijinni takka hin beeku ani. Tun biraan Ho, biraan kitaa kisi godhe, ho. yaa akhi. Harka nu qottee. Bira kinu gadhiisi kun maal ta'e. Bishii ol deebi. Qotteessite. Hot koo faayidaa. Uff. Faayidaa. Fatiyaa fatiyaa ol deebis mee. Ol deebis micoon baalxoo malee kuttee. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya miciyyoon aartee kuttee takkaa waan akkanaa hojjedhee hin beeku. Haasida namatti hee zeetaan fuulan naqaa itti rabbi na haa sattaru. Mee jalaan deema gaa'ii hanga xumuraatti nu hordofaa.